Yoo namni waa ittiin jedhee daldalanii gama sana dhaqu. Achittis faayidaa hin qaban. Waan baay'ee argaa asirratti dubbatteetta. Asii waa tokko balleessan achitti baqachuu barbaadu. Achii waa tokko balleessan achitti baqachuu barbaadu. Anamasti kana godhesin jechuu koomiti nama battee yaada akka fakkeenyaatti taasaa jira. Kanaafi murtoo lubbuu keetii murteeffadhuutii jireenya kee irratti karoorsii fudhadhu bakka murtoo fudhadhu gottu. Kanarratti akka yaada kennuuf jirtu aariirraan kan kee kan dhufne qofa. Ila Hamzaan kun hojii taasisan nama sana utuun aariinan dhufa ta'e utuun faayidaan barbaadee dhufa ta'e wanti garana na fidu hin jiru tokko jalqaba irratti akka na hawwattu. Lammaffaa ani eenyummattuu akka na haaruu miti. Amantii nama gaafa bitaan si kabalu yookaan si dabalaa su mirga kanniif siin jedhu ittiin dhufuu barbaade. Amantii harka namarraa murii siin jedhu keessaayin arrabsoo keessaayin bo'uu barbaade tokko farratti. Nan dubbise nan taa'e yeroon fudhadhe si galaaraa. Akka fakkeenyaatti Miikiyaas asirra jira. Miikiin inni dhagaa yoo ta'eef muutirraa hin kaafata. Yeroo hagam geera murtiin gara amantii kanatti utuun saayilantii namuu nan dubbisin akka na barsiisanuuf nama bira nageessi jedhee kan si gaafate yeroo hagam geera jettanii qofa akka naa gaafattanuun barbaade miira tokkoon hin dhufne namaa wal dhabeen hin qabu amantiin itti aare hin qabu fedha mataa kiyyaatiin amantiin koo harmee koo bakka hin bu'u abbaan koo hin jiru harmee kootu jira harmee koo bakka hin bu'u. Obboleessa koo bakka hin bu'u, obboleettii koo bakka hin bu'u. Natu amana qabris kophaan gongalaa mootummaa waaqayyoos bakka hin barbaadu. Amantiin itti amane sanitti azaabaa seenu anin. Walii gallaa miti. Karaa ifi itti amane sanitti. So miikii naa deebiin isinii kannu. Hayyee galatooma. Baay'ee murtiin naa barreessee ture. Naafis bilbilee ture garuu. Inamanne bar akkamitti waan jalaatan itti fakkaachaa ture. Waan inamanne baran callisee jala dhiisee. Tekisti yaa dubbisee waan dhiise. Inni itti mul'ata. Garuu na gaafachaa ture. Namoota na barsiisanii namoota waan akkanaa na barsiisanii natti fidina jechaa ture bar. Kanadha. Ta'us garuu amma baruuf barbaadeera. Amanus amanuu baatus murtiini baruu waan gaarii. Ilaamee waan tokko isinitti himaa asumarratti miikii dhiifama naa ta'e. Haasa'an isinitti dhiyeessee utuun faayidaa barbaade gara amantii kanatti dhufee please taaptaap naa godha please ilillii naa kanna ilaa jalqaba yeroon dhufe waanan jedheen si himu namni ilillii tokko naa kannite murtiitu gara kiristaanatti dhufeette ani mootummaa waaqayyootiin si gaafadha dhiifama siin godhu yoo akka murtiitti ta'e ala birrii tokkoon taaksii akka naa kafaltuun barbaadu si galee miti amantii maallaqaan nama yaamanii bakka barbaadan nama geessanii garteem hooy amantii biraa amansiisan keessaa hin ba'ee dhufuu barbaade yoo kun badii ta'e anatu badii qaba. Murtiin humaa isinirraan barbaadu hin dubbisaa kan dubbifarraa hafe kan matsaafa qulqulluurraa hafe isinirraa dhagaa dhumeera kanu. Walumaa galatti murtiin asitti walitti nu qabuunsaa baay'ee gaariidha. Yoo murtiin amma bor deebi'an amantaan koo amantaa qeenxee miti dheesii rakkoon qabu. Maaliif nama 3,000 jala jira. 3,000 keessaa amantaan biraan nama 2,000 ol ta'u waan ta'eef gaafa sinasii lallabdanu gaafa sinasii barsiistan hin dhaga'u nama baay'ee ittiin fayyuu danda'a. Murtiidhaan qabatee nama baay'ee fayyuu danda'a. Kanaaf warri qorannoo macaafa qulqulluu qabdan itti fufaatiin hin jira galatooma waan carraanaa kennaniif. Ustaaz Hamza muutirra haadhaa please. Ayyee itti fufaa isin. Galatooma bifamii maakii galatooma nuti keessanii ani waa tokko qulqulleeffachuu barbaada. Waan qulqulleeffachuu barbaadus murtii ilaallata. Murtii dirqama narra jiru ba'uutu narra jira. Dirqamni narra jirus immoo wanta amantiin sii fayyamu dirqama amantiin sirraa qabu nallee arrabsu yoo ta'e sii fayyamee irra nagaafachuudhaaf ni even siin jedha even galatoom. Ilaali murtii. Amma namoonni baay'een jala sun kanaa piraankiidha maaloodha jedhu. Ilaali isa dhiisi. Pirankii yoo ta'e ani wayin sin pirankii godhe homaanaa kannaa wayin sin hin jedhe waaqayyoon pirankii godhe waan ta'eef dhiisiisa rakkoon qabu. Okay. Ijoolleen gara amantii musliimaa dhufanii birrii walitti sassaabatanii gara amantii biratti deebi'an sana let's go. Okay. Galatoomi akkuma jalqaba jedhee gara kanatti gaafa fuula kee deeffattu yeroo amanuudhaan murteessitu
Ati yoo dubbatte abaaboon barbaadu jette, ilaliin barbaadu jette. Dubbii sirriidha. Gara kanatti qarshii siif laannu jennee si fiduu hin dandeenyu, amantiin keenya sun hin eeyyama. Kiristaanni kana godhuu jiraatan kiristaana miti. Macaafi qulqulluun birriidhaan bitaa, qarshiidhaan bitaa jedhee nuuf hin eeyyamne yookiis nu hin barsiisne jechuudha. Ani gabaabatti waan asirraa barbaadu wanta lama. Inni jalqaba. Laa asumaa waan si hayyamu waan lubbuun keessi yaadu isa na gaafachuun sitti ulfaatu jiraatu taanaan na gaafadhu. Ayyee tole nama amma kanarratti gaaffeen si gaafadhu. Dhuguma murtii ati Yesuus Kiristoosiin garaa kee guutuudhaan amanattee ilma Waaqayyoo ta'uu isaa amanattee ta'a. 199 yoo siin jedhe soba haa waraabbatan sagalee kana gaafa murtiin amantii biraatan qaba siin jedhe akkasii dhageessisanii fayu 100% amanee dubbisee hubadhee naagalee kan itti amanee fudhadhee dhufee. Okay. Akkasumas sababii cubbuu biyya lafaatiif du'ee dhiifamuu cubbuu kan argamsiise garaa kee guutuudhaan qalbii kee guutuudhaan amanattee ta'a. 100% amanee fudhadhee itti amanee. Thank you. Kanuma sirraa barbaade. Okay. Erga akkas ta'e harka kee ol kaastee akka kamitti saatu Yesuus Kiristoosiin amanattee namni gooftaa si fudhachiise jira? Namni gooftaa na fudhachiise hin jiru. Namni hedduus gaafadheera. Ofuma kootiin fudhadhe akka macaafa qulqulluurraa dubbisetti namni tokko illee na fudhachiifa. Ofumaaf hin fudhadhe. Yaa. Ofumaan fudhachuun amma fakkeenyaaf maal jedhama? Namni si dura bu'ee fakkeenyaaf bakka shaadaa beektee yaada. Yeroo shaadaa saniif immoo deebiin sii qaba. Raajii masaratii wajjin guyyaa haasofne irra bilbilaan. Bilbila isaa naa ergaa jedheen poosti godhee namni hedduu naa erganii dubbiseera. Beellama qabanneerra isa immoo Araara TV irratti na argitu yeroo gabaabatti. Okay. Yaa. Asitti immoo yaaduun qabu yoo jette I'm ready. Asitti inni si qabsiisuun ta'u. Mirga guutuu qaba. Achitti kadhannaa barbaadde moo akkan harka sirra kaasiif kadhatu barbaadde moo jechuu kooti moo harka kee ol kaaftee raajii masarratti duratti gooftaa fudhachuu barbaadde moo an just bakka isaanitti argamee eenyumaahu wanta nama saniin jedhamaa si ture argaan ture arrabsoo fi xiqqeessa nama saniin jedhamaa ture argaan ture waan ta'eef bakka sanitti argamee isaa dubbisee inni akka nama amantiiti malee ergamaa miti yookaan immoo Yesuusii miti yookaan nama isatti amanuu miti. Barsiisaa amantii tokko akkasuma miti barsiisaa amantii tokko dhibba bira dheeyxee biratti argamtee ani gara amantii kanatti dhufee nama amantii kanarraa humaa hin beeknedha garuu jaaladheen itti amanee dhufe waan ta'eef daandii kamirra deemuu qabaa isa gaafatta. Murtii takkaa dubbadhu dhiifama. Dubbadhu seenaa. Seenaan tokko dhiifama naa godhe sekeendii shan. Dhiifama naa godhi sittiin deebisa maal seete raajii masaratii bilbiluun isaas gaariidha gaaffii ati gaafachaa jirtus gaariidha. Boriftaan achi deemuu danda'a nama Finfinneerraa naqamtee deemuuf kiiloomeetira 300 wayii har'a boriftaan yeroo itti fudhachuu danda'a. Akka wangeelarraa jedhutti immoo guyyaan fayyinaa har'a jedha waan ta'eef murtiin sammuun isaa amansiiseera taanaan asitti gooftaa Yesuusiin akka lubbuu isaa jalqaba wanta godhaa tureen siin jedhee bar malee ani asitti waan sana hin godhu jechuuf komiti. Takka waan hin deemaa jiruuf na xumursiisa. Amma gooftaa itti amantu kana fudhattee yoo barbaadde saba kana duratti fudhattee guyyaa biraa immoo raajii masarratti biraallee dhattee waaqeffachuu eebbifamuu dhuga ba'umsa biraallee kennuu hin dandeessa. Kun fedhii yoo taate si gaafannaa kabaja. Uumaa tokko rakkoon hin jiru isaaf seenaa. Galatoom. So, tarii Sheek Hamzaan gara boodaarran dubbatu jedhee yaada sagantaa keenya xumurre nu of galchanii Sheek Hamzaa lachuu jechuudha Hamzaa Ibraahimii fi Sheek Hamzaa Jaabir nu of galchanii. Isaan keessummoota keenya yaada jajjabeessu nu dabalu malee yaada biraa nu dabalu jedhee yaadu. Okay. Anammaa san jira. Akka ati harka kee ol kaaftee gooftaa fudhattu sunan barbaada. An kana gochuudhaaf qophiidha. Ati yoo gochuudhaaf qophii taate. Yeah, I'm ready. Okay. I'm okay. Commentii irraa yaada kee. Commentii maayinni commentii takkaa dubbisee hin beeku commentii.
Hamza harka ol qabaa jiru Ustaz Hamza Fatarii EMTV. Tole Hamza adu batani takkoon qabu. takka yaadam fudhadhaa murtii xiyya hundi keessan baga nagayaan jiraattanii baga Amin. nagayaan Amin. taatanii Amin. murtiin ilma Oromooti. Ilma Oromoo keessaa immoo Eesh. Harargicha keessaa immoo akka nama kiyya anaaf amantii fedha yoo qabaates kara fedha yoo deemes amantiin ta'a abbaati. Yes. Har'a murtiin islaamumarraa bahee osoo yahudallee tahee murtummaa isaan dhiisuu beeka. Dhiini isaa narraa hin kutamu. Isin hundi warri asirra jirtan kan gartee Oromoodha anaaf obboleeyyan. Amantiitu adda nu godha malee. San duratti murtii gaafii sadiin gaafachuu barbaada akka obboleessaatti. Akka obboleessaatti naaf hayyamtaa murtii kiyya yoo hayyama keetiin haatiin si gaafadha. Hayyama qofa osoo hin taane afur si godheetiin si hayyama sadii gaaf no sheekha naa obsate afur godheetiin si hayyama gaafiin ati na gaafattu amantii wal qabatee haa ta'u rakkoon qabu. Yes. Gaafiin sadeen murtii maaltu akka amantii islaamaa jibbitee irraa baatu si taasise? Bakka waajjii san nageessi akkasitti bareeddi dubbiin. Ana geessuun beeku warri beektan keessaa rakkoo na deebisaaf wanji waa tokkoon dubbatin ati. Ana deebisaaf. Ana waan ta'eef. Gabaabsee asii deebisu takka gizee tana asii deebisu lammataa tasaddaq. Akkuma takkaan hin gaafadha. Murtiin nama Duraasan si deebisi. yaa duraa gaafiin duraa akkana jetti murtii maaltu akka ati amantii islaamummaa tana dhiiftee baatu si godhe. Bareeda. Amantii islaamaa tana ani waggaa 30 keessa jiraadhe. Hagaaniif baree waggaa 15 irraa haga arrabsoo fi xiqqeenya akkasuma gannama qabu shira histii fi haasidaan keessa baradhe. Amantiin islaamaa nageenyaa fi amantiin islaamaa waliin jireenyaa fi amantiin islaamaa kabaja kajaamu san jecha gizee miidiyaa dura bahan qofa ta'e akka ta'een harkisanii fi amantii islaamarraa san qofaa fi illee miti. Dhugaan amantiin filannoo abbaa akka ta'e hubadheetiin faayidaa tokkoon irratti by the way amantii muslimaa keessa waggaan 30 jiraadhetti ani yeroo lama umraa godheetiin jira. Quraana rabbiillee hagaan danda'u baradheetiin jira. Dubbiseetiin jira. Sheekotillee aalimallee niin beeka. Kanarraa kaka'ee xiinxala mataa kiyyaatiin geggeesse. I take time ji'a takkaaf yeroo miidiyaa dhabdan kana matsaafa qulqulluun dubbisaa ture. Wantan filannoo akka filannootti mataa keetiif namni asiin lakki karaan kun xiqqoo